Ramadan bari rizki firamata kan kabu kalatus yesus monyata wal gargara kenne sadaqani undi muslimota Ramadan bari rizki firamata kan kabu kalatus miskin monyata wal gargara kenne sadaqani marti muslimota wal gargara kenne sadaqani marti muslimota Ramadan bari bati epifamtu kanaf dinekatu muslimon martu bati tokko guutu fonsa hagamsiise rabbi zakadata harka wabalise kawali mufate wali tararama kanama wiswasu shaytani nidama shaytana siyasa lammi tutukale kano kate afe rabba kabumale muslimumman bermidagummat nudam tisawal kitumada muslimumman bermidagummat nudam tisawal kitumada sirna saegun kundumada islamumman bernagumada tukumada bichumada tukumada nagara Mal nagartu nagara. mal nagamiti sagalee sari Nagara. nagara Wala to kasi barresu. Nagara. okay sobusi kenada nagara okay sobusi kenada Ati inni hojii dhiistee oduu odeessitu osoo badii agartuu kan ilaaltee ustu biran ilaaltuu fagootti hiixattaa ofii osoo waan buusin teessee hayyuamattaa badii obboleessa keetii wanta inni gochaa jiru ollaaf ruragaadhaa ati seeran kabajuu waa'ee biyyaa haasoftu sammuu kan kee nagaadha. fakkeessuun sobuusi Kennaadha. nagara fakkeessuun sobuusi kennaadha ati misooma hojii misoomaa dadhabsiistee waan argite waan dhageessu waan haqaa dhoksitee ofii keetii gaafa waltajjiitti baatu dheengadda nama keessaa ol kaatee olaantummaan seeraa nuuf haa kabajamu jettee namtichi ol kaatee afaan miidhagsitee kaatee odeessite ofii keetii lafa jirtutti bakka jirtutti seera caccabsitee waa'ee biyyaa immoo afaan miidhagsitee inni odeessite dhuguma mana yaalaa dhatteettaa atuu ilaalamteettaa dhugaa nagaan si gaafadhaa Nagara. fakkeessuun Sobuusi. Kennaadha. Ati isan laalle nagartaa isan laaltu nargitu. Hiyyeessa sasiin gadi rakkataaf hin gadditu. Atoo waan hin beekne deeggartaa isa beektuun mormita ofii hojii wallaaltee beekaa dhugaa dhoksita. Ati kaatee nama kabaltee dursa ofii iyyita. Doofummaa kee dhaadachaa beekumsa koo jibbisa. Adeemsi kee hundinuu biyya kanaaf danqaadha. Mana yaala ladheedhame sammuu kee nagaadha. fakkeessuun Sobuusiin. Kennaadha. nagaadha assalaamu alaikum sheeki akkam jirtu paasteri akkam jirtu yaqeesi warri keessaan jeedalaa irraan gugee uffattamu babbareechitanii irra keessa bakkeesi silaa isintu burqaa nagaati isintu burqaa jaalalaati isintu madda walqixxummaati silaa isintu biyya eebbisaa kan nagaa raabsu isini
mana yaalaalatanii ilaalamtanii isinumtuu nagaadha. Nagaadha. Fakkeessuun Sobuusiif kennaadha. nagaadha. Warra sobuun jechaa raawwadhaa. Warra sobuu malee hunda laalanii hojjaa jiru. Ati qulqulluun namaa. Atoo garraamticha koo. Kan jedhanumaaf jettu. Kan jibbaniif jibbitu kan sirbaniif sirbitu. Innachi yoo si yaame dhugaa jettee fudhatta. Innasi yoo si sobe dhugaa jettee fudhatta. Innasi yoo si sobe dhugaa jettee fudhatta. Innachi yoo si jibaarses dhugaa jettee fudhatta. Abidda rakamneen karaa meeqaan gubatta. Oqxii sammuusa kamiin yooma fuura fudhatta. Nagaala. Sobuusi. Oromoon biyya diigna jaara ijoollee. Oromoon biyya diigamne jaara ijoollee. Hinatu. Isabu. Hinjibbu. Hindimu. Oromoon biyya diigna jaara ijoollee. Oromoon biyya diigne jaara ijoollee. Warri karaa dhoksaa Jibooj. Warri karaa dhoksaa Jibooj. Arrasmiitan sabaa Jibooj. of eeggadhaa lakkii Jibooj. obsi daangaa qabaa Jibooj. Oromoon biyyan diigu ni jaara ijoollee. Oromoon biyya diigne jaara Warra ijoollee. kaantu didee fokkora biyya jaarra jennaan didee wal jaallanna jennaan didee wal ammannaa jennaan didee Badii tokko toon qabaatiin maqaan hayyoota keenya shororkeessaadhaan baate. Dur Itoophiyaa kana kan musliimota dhiibdu rabbi jabaatu dhufe ajandaa jijjiirsise. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa Ahimadiin Jabalfaa ilma abbaa gadaa dhufe masaraa mootummaatti aftiriyaa faxarsiise. Kana naan jedhu beekaa waan naan jettu neegaa. Amma dhaga'ii dhaggeeffadhu. Dhaggee atuu kunoo guurii gurraa fudhadhu. Harka turiif akka duriitti nafanii funyaaniin dubbatti dhugaan afaayyoo qabanii. Rakkoon musliimota keenyaa rakkoon uummata Oromoo amma tokko lamaanuu kunoo furmaata argatte. Yaaboo kunoo nu qaqqajeelaa jirti tooratti deebi'aa jirti daandiin nurkaa jallatte. Yaaboo kunoo finfinneedhuma keessatti biyya baasaa keessatti kan qaqqaanaa deemu Oromoon iyyuu kunoo qaasa mataa ol qabatte. Gufuu hin sodaatinaa. Gufuu barkallaatinaa inaaftuun sodaatinaa bakka qalee sanatti deebinee kumnu lamu. Tokkummaa kee jabeessi walutubuun dagatini kana yaadadhaa namu. Akkanaan jechuu beeka waan hinaan jettuun eegaa. Harka fuune warraa sabbataa. Hin jetaalneeti. Nyaanyoo jedhaare. Anyanyo. Ajam jirtu ijoollee sabbataa. Buziyyeef takkeenis lammataa. Warreen nufuun dura taa'inki. Kan fagoo biyenni ilaaliinki. Maalati buziyyeefi takkeen kaaminki. No tire, no doing, no borinki. Hundumtuu taphachuu kolfiinki. Oromoon nagayaa jaalala. Arjummaa garraamummaaf tola. Jiraachaa dinqa keenyas gola. Inni kaan maal dhabee nu lola. Maalumaatti niyyuu qocola. Asin galchi warreen adala. Jaratti waa fuutee baatnu jala. Alala. Nu jiraadhaa ijoollee furii.
Jalala. Nu egaa immoo daangaa shaggarii. Jalala. Enyenyi. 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 Qeerroon keenya nabbaa shimala. Enyenyi. Diina baasee hattoota jala. Enyenyi. Abiyyis lammaanis jaalala. Enyenyi. Jawaaris hundumtuu jaalala. Enyenyi. Afrikaa buu isaan tufala. Enyenyi. Nuti dhufu maaliif adala. Enyenyi. Maaloo nurraa dhorkaa adala. Enyenyi. Akka nu jalaan booresine jaalala. Enyenyi. Enyenyi. Atuu hinyenyi. Enyenyi. Hey. Hey. Ulfaadhaa galatooma ayyaana gaarii. Ani raawwadhee ayyaana gaarii. Ayyaana gaarii.